Waan nyaata si godhee jira. Amma dhugaa garaa si dhukkubu jira. Waan nyaata kana gootee si ulee si quufsan kana. Ulee maal na quufsitaa bakka An soomana kana ani ulee si quufsan waan nyaata kana gootee. Mee anuma gubbaa deemii si deera gubbaa Maaliif si gubbaa deema? dhaabbatee. Khayrii akkama siin geessa? Kalaas nan geessin deemna bira. Eessatti si gubbaa Anuma deema? anuma irraa achi deemi. Maaliif itti si gubbaa deema? Raan tanaa booda nyaatumaan godhu mana kana keessatti akkamirraa dha? Ramadaana jeetiin eegan ganama dhaabbadha ijoollee tanaa hojii takka. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaanela keenyaa jira jirtu nageenyi keessan badhaadha. Salaamtaan keenya kan onnee irraa burqee iddoo isin jirtan maratti isin biraa qaqqabdu isin jenna. Sa'aatiin guyyarraa akka sa'aatii biyya keenyaa sanitti sa'aatii 11:30dha. Saadaan deemii nama fidii namoota wajjin furru miskiina nama keenya kararra jiru dhaqiitii nama fidii naan jettee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa jirra jirtu. Alhamdulillah dachaanee jirra. Har'a Ramadaana 4ffaa jirra. Akkasumaa yaaddoodhaan nama takka gartuu lama gartuus hanguma agartee deemii fidii nama wajjin afxirru jeetiin hin jira. Amma dubbii guddistee jirta. Kan nama fidii kottu si wajjin afxirraa inshaallah. Miskiina karaarra taa'u irraan fiddeetuma dhufte hojii akka furu barbaade malee. Kanaafuu nu faana turaa isiniin jenna bayi bayi. Nama isaan fidaa miti. Nama isaan fidaa soortee bakka mandee bitaare. Nama keenya hawaalaan jiiljite. Namni jiileen qubatu jette Oromoon. Ayyee. Ijoollee wayitaanii naan itti dhaqee aboo kotta waliin har'aan tana soomana fiinaa jeetiin itti dubbadheemi. Ayyee. Ijoolleen anuma duraa tafiitu taate. Akkamiin osoo Oromoo taatee osoo ijaan si ilaalanii si harkanii moo? Nama warroota dallaala warroota nama kararraa fuudhee mana geessee ruuza adiitti kanneen nama hawaalaa buusuu guute magaalaa sana keessa. Ayyee. Kanaafuu wanni inni godhu dhiirti dhiisatti biraa deeme. Turee namoota kallee taatumaa fiddeen dhufin. Nama tokko isaa fide nama warri as keessa ture hundinuu kun jaartii qabaa kun bakka irraa nyaatu qabaa. Kalaan nyaanni didoo bara kana kan maqisaan taare. Kalaas gaaffii nama nyaata. Kanarree haraa miree kana siidhee yoo nama kanni malee hiree malee. Bismillahirrahmanirrahim. Dabaree faayinii. Qabadhu meeqa kanarra. Qalmi amcaa kanarra amma. Dubbii takka qabu. Nyaata kam gootee qabe? Nyaata kam gootee nyaata kamiin godhe gaa? Maali nyaanni kana? Maali nyaanni kana nyaata nyaattee maali nyaata kam? Ati nama dhukkubsuu fi nama fitinaa jettee deemta. Jennaan eegatta. Nyaata ibiddaan hin tuqne. Nyaata si qofaan nyaate? Nyaata ibiddaan hin tuqne. Kanarraa gabbayree. Jiivar! Hey! Kanarraa gabbay halaala. Nyaata ibiddaan hin tuqne. Guyyaa Ramadaan rabbiitii dhoollee. Amma na dhukkubsisee fi ka'ee. Maali si dhukkubsa? Kara mana yaalaa na geessisa. Akkam mana yaalaa si geessa? Kai na geessisi kara mana yaalaa. Mana yaalaa si qofaan nyaate ijoolleen xixiqqoo nyaate. Nama dhukkubsuu fi deemna ofii jiraan jettee kanarraa nama dhabee dhumnaan nyaanni ati goote. Maali warshaa garaa si dhaabbate? Karaa biyya sollo kan beektooti. Akka cuggaraa biyya sollo kan beektooti. Cuggaraa si haasalleessuti. Nyaata kamtu gubate yoo meeshaan garaa si dhaabbatte qofa hin beeku. Akkam? Yoo meeshaan garaa si dhaabbate lagu itti mana ijoolleen xixiqqoo nyaate sun garaa hin dhukkubu atilee garaa si dhukkubu. Nyaata maalitti goote nyaata? Yaani wayisi qofa dira gami nyaannu. Amma miskiinni waa keenya kana kanarra taa'u sun silaa dhufanii nyaatanii. Miskiina santu dhukkubaa hin Nyaata yeroo guddaa hin finne mata baqayeera. Mana hunda jaanu garagalchite. Waan mari jirtu waan marti nama hin finne moo akkam? Hai karaa mana yaalaa deemu. Hai karaa mana yaalaa deemu. Ayyaantu, ati nyaanni kun si dhukkubsine? Maa nyaanni garaa si dhukkubse? Si dhukkubsine? Ani bari nyaata hanga kana. Nyaata. Saala, waan nyaata kana gootee si ulee si quubsan kana. Ulee maal na quubsitaa bakka An soomana kana ani ulee si quubsan waan nyaata kana gootee. Nyaata namaa godhuun ni sulee La nyaata fakkeenyaaf nyaata namni ibiddarra yoo kaaye sirriitti bilcheessa namarraa. Atumaatti nyaata yoo xiqqishoo xiqqoo gubanis garaara dhukkubsaa hin gubanne. Nillee bilchaate sirriitti bilchaate nillee hin gubanne nyaata bareedaa. Sambuusaa ni gubde laa sambuusaa ni gubde buskutii immoo ibiddarra keessan ibiddarraa fuute. Waan takka. Dhabii akka bareedaa. Hai dhaamsi kaameeraa jii dura. Hai waan maru jirtudha. Waan maru jirti kaameeraa jii kaameeraa toora baadiyyaa. Kaameeraa hai dhaamsiti. Maal? Kaameeraa hai dhaamsiti. Hai kara mana yaalaati. Mana maaliif na dhukkubsati beekaa mana dhukkubsaa. Deemi nama bitiin siin jee deemtee. Nyaanni kee an takkumaatu nyaanni kee naati hin beeku. Akkam nyaanni gara nyaanni kee yoo ta'e sii ta'e hin beeku. Deemtee namaa fideettee qullaa dhuftee waan namni silaa bitaa kan nyaatu guutuu garatti Bitaa maal sitti nyaata? Maal dhufu mana gargaarti. Galchite maal sina jedhu maal funyaan qabatu. Baas funyaan keessaa. Bittuu biyyoon dhukkubaatti lallabin irra. Biyyoon irraa dhukkubu jira. Hayyee maal nyaata akka namaa goota. Nyaata akka namni godhuutiin godhe. Akkaan beekuttiin godhe. Nyaata yoo goote sirrumatti godhi. Akkumaan beekuttiin godhe. Ibidda gubbaa tursiisi. Shoolaa gubbaa tursiisi. Ibidda gubbaa tursiisi. Shoolaa gaazanaa gootaa miti. Maallee inni xiyyaa bara qabawu. Maaltu siin kee gubbaa lab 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 foon seete. Yoo nyaatarra tursiisanis cuggaaraan qabaa nyaata guddaa garaa nu. Lablapii nan fedhu laa. Nyaata lablab ka godhan kan nan fedhu foon qofan. Ati immoo sambuusaa lablab gootee na fidde. Sambuusaan gara nan Lablab hin godhan sambuusaa. Amma dhugaa garaa tursiisu jira. Dhuunfuu tana gaafa deemu gaa. Dhuunfuu isaa fidee bakka ati fidee immoo guyyaa soomana hin oolleeti. Deddeemtee nyaachaa oolte moo isaa Akkam. Soomana hin oolle guyyaa kana. Maal jechuu kaji? Wanni amma nyaatan amma tana nama dhukkubsitee akka namarraan deebitu ture. Amma deemi loomiin jirti. Loomiin ni jirtee. Loomiin jirti. Loomiin ni jirtee raafiin guyyaa soomana hin oolle. Qorachuun geessee jirti. Nyaanni amma nyaatan amma akka nama godhu summii qabaa yaada. Daa'ima kana hundaa nyaata nyaata. Ayyaantu garaa san dhukkubne baba. Garaa san dhukkubne. سكتة رحلة شهية كده كده يلا Nyaata dheedhii lakkanete. Nyaata dheedhiidha. Guyyuma kana soomana hin oolin. Amma tun daranuu na dhukkubsiti loomiin. Amma loomiin nama dhukkubsiti? Haa je. Haa sitiin jafaa. Laa. Jedhama fuuldura. Ibitti cimtii siin jenne bar loomii fi dimaarroo fi jettu kuna. Akkamini ka jibdaa loomii fi godhe haadha maaliif akkana godhaa kan kaatee. Kalaas mana yaalaa na keessi. Mana yaalaa na keessi. Kayyee lafaree ol fuudhati siin deemu hin taane. Maali Lafa ol ka'e jira. Wanni dhugatu maali? Maal wanni dhugatu? Wanni gurraatti hin dhugatu maali? Wanni dhugatu qaawwa arabaati. Qaawwa arabaati? Waan arabaa mana kana jira. Biyya tana qaawwaa jedhee kan dhugani. Nakka waltaa na gubbaa dhaabattee nakka waltaa. Laa wanni na dhugatu maali? Ayi sana nama gubbaa deemu. Anuma gubbaa deemu. Kuni qaawwaadha jedhini badala shaayii dhuganii dheebuu namarraa. Anuma gubbaa deemu. Namarraa dhaaba kun dheebuu akka namni deeban. Badala asiira dhugan. Mee anuma gubbaa deemi siin deema gubbaa deema khayraa kama siin geessa. Kalaas nan geessin deeme bira. Eessatti si gubbaa deema? Anumarraa achi deemi. Maaliif itti si gubbaa deemu? Ani yaadin khaytuun hin baramne bar. Akkam. Nyaanni amma nyaata nammata kam nama dhukkubsa? Akkam nama dhukkubsa? Osoo biqatan an kaane moo? Nyaata qabbanaawaa fi oowwaa wal keessa nama kanne. Nyaata oowwaa fi nyaanni oowwaa jedhamu bar. Sambuusaa fi buskutii fi kuduraa fi muduraa eenyu waliin nyaadhu jedhe. Ni buskutis keessa. Kunoo kun buskutii miti? Kuni faxaraa bar. Faxara maali? Jaalala nyaatame hiraanni gadaadha. Haftara kuni. Hiraanni wili? Ni maradhee wili nyaadha nyaata kee. Eessa deetaree? Eessa deemtee dhufte darraan tan? Bakkaan fedheen deemee dhufe hojiin dhaqee dhufe. Hojiin dhaqee dhufe? Hojii dhaqee dhufne soomana nu ollee sarraan tana. Akkam. Eessa nyaata dhufe? Amma na gubbaa achi deema. Maaliif si gubbaa achi deema? Dikkoo oltee dhuftee hunumne nama deebiitu hin jennaan deemte. As kan timira keessa kan timira. Waan nyaanne. Timira miti timira ni nyaadhaa timira jawaarii jedhani. Loomii si kanneen nyaadhu. Timirri qoricha jedhani timira miti. Oromiyaa. Inni galata isaa. Biyya funyaan qabatu bituu jiru quba. Kan isaanii amma. Eessa oolte? Asin oolle si biran? Mee maallaqa fide yeema? Maallaqa fide niin deemaa kalas mana karaa mana yaalaa. Maallaqa fide. Maallaqa ogaa dhagahi wuli kara si bara maati. Hagee? Maallaqumaan fadhaa ji. Karaa guuti ka dhukkuban jiini. Dhukkuba leessuu farrista. Akkamitti fudhataati? Akkamatti dhukkuba leessuu farrista. Arraboota nyaata kee barbaadu tokkollee. Hin barbaadin. Aywa. Hin barbaadin. Nyaanni kee tokko irratti hin mi'aawu. Mudhiinuu na wal qixxaatte eegan ganama dhaabbatee dhaabbatee takka biyyoota Yeroo tokko ashaboo irraa hirrifta. Yeroo tokko ashaboo irraa hirrifta. Yeroo tokko ashaboo itti guddifta. Yeroo tokko sukkara irraa hirrifta. Yeroo tokko itti guddifta. Nyaatuma keetu naa ta'uu dide. Garaan kiyya yeroo nyaadhe amma dhaggeeffadhu gugugugugugu. Garaan kee meeshaa makiinaa kun gara guddee gabaa yaa kana Maallaqa fidii si jeera. Fidiin jeera maallaqa fayyaanaa qabdanii si maallaqa. Arraan tanaa booda nyaatumaan godhu mana kana keessatti kun irraa Ramadaana jeetiin eegan girma dhaabbadha ijoollee tanaa hojii takka ijoollee tokko takka eegan dhaabbadha jira moo akkam nyaatumaan godhu mana kana keessatti. Nyaatan godhu. Hin godhu waan Anaaf hin godhin ijoolleef godhi. Waan takka Akkam maal ta'e? Waan takka hin godhu. Anus nyaata kee jibbee hin jiran. Nyaata kee nyaata jibbitee jirtami galatoom. Guyyaarraa maallaqa naana hin nyaadha. Guyyaarraa maallaqa Mataa maallaqa hin nyaadha. Haa mataa maallaqa hin nyaata. Qaama bantuu si barbaada. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ati maa ol deebi'aa hin deemtu ati? Yala kana bira deemti. Namni harma guutee fi maallaqaan fadhaa bakka deemu jimaalaan qabaatu waan ati gootu sadi hin beekne. Amma akka bitteen taraayii salaata. Kaza. Soomanaa siin jeemu sun jenne. Ramadaana nan aarsinii nyaata bareedaadhaan jaaladhu godhi. Nyaata yoo gootes nyaanni kee waan inni jedhu hin beeku. Waan inni jedhu hin beeku bila akkasii goortu san namni nyaata. Beeleeti raayan. Beeleeti. Akkasuma biraa dhiisu. Beeleeti. Eega nyaattee garaan kee si guutame. Maangoo fi guddisee maangoo dha. Maangoo fi guddisee. Sumaan gammachiisee jeetiin jira kana taa'amee baatee ramadaanaa filatame. Badala galatoomii jettu nyaata keessatti hin godhin. Duraanuu galata hin beektu. Galata hin qabdu. Silaa kana dhiisi kana basiitaan godhee nyaatatti fiintee. Godhees kannees galata hin qabdu kanuma. Galanni hin jiru si bira. Galatoomii akka nyaata kan taabbee hin jiru. Galatoomii hin jirtu si bira. Kalaas. Gatii mana yaalaa jagaati. Mana yaalaa fi. Mana yaalaa deemtu kara biraa deemta. Amma narraa godhu. Muuza kanarraa godhu muuzii. Muuza kanarraa godhu. Waan takka harkaan hin ta'u nyaatama olii. Torbee tokkoof nagaa kan irra nyaadhee. Mustafa Gaisi. Abbaan kee fayyii qabaa leeshi Mustafa Gaisi ayyaantu? Ayyaantu irra dhukkubu jira. Eessaa isa dhukkuba? Na keessa deemi. Eessaa si geessi? Mana yaalaa. Mana yaalaa kam? Mana yaalaa kami? Kami mana yaalaa jiru? Fayyaan egaa qabdu sofa. Tikki takka kasi dhukkubdu hin jirtu. Kana booda mana kanatti nyaanni ni godhamaa laakiin gubii gadi. Arra booda nyaanni asitti hin godhamu? Arra booda nyaanni mana kanatti godhamaa. Mee kottu mee ol deebi bakka tanaa garaa kan dhaqan kottu. Mee kottu ol deebi. Haadha ol deebi. Dhamaatuudhaati. Dhamaatu. Akkamitti dhamaatu? Osoo kaameeraan fuula kee dura taa'utti tiraafii taate. Akkam kaameeraa fuula dura taa'utti kaameeraa akkamitti akkami biraan kee akkam biraan kee qaba? Nyaata murtuu jiru ta'ee nyaata nyaata. Nyaata murtuu jira haasawaa jira. Akkamitti biraan kee taate? Akkami biraan kee akkana ishee? Yoo biraan kee taate dhugaadha biraan kee dhanii jetta. Kaameeraan duraati fuula kee dura jiraani. Eessaa dhufuun as yaa'u jirtu. Eessaa garaan si laallatee jechuudha akka gudguddinu jirtu. Dhufuun kun as jala telefoona jala jira. Telefoona irraa hin bareedu. Telefoonaa fi dhufuu maal ta'uu fide telefoonni dhufuu eegalee amma kana. Telefoonni as jala jira. Telefoona gadi hin buuse. Waan dhufuun kan buuse. Maal wanni dhufuun telefoona keessa jira? Wulii nyaata sirriitti hojjedhu. Ka irraa caalaa nyaata bareechi hojjedhu. Laa nyaatumaan dalaguu waan takka. Laa piraankiidhaan si jeemite. Piraankiidhaan mi? Abadan piraankii miti. Ganaa nuti nyaatuma mana kanatti hin goone ibda barisiin jennaani biraan kedheetti. Akkam? Osoo tatteenyu namni biraan kee nama godha maali? Akkam jaaddatti? Si dhukkubi jira? Mataa si dhukkuba? Ni haraarte? Kalaas piraankii sirra dalagee Biraan kee yaani nyaata hin godhu kara mana kana keessa jennaan biraan kee tasaa? Telefoonni yoo biyya dhufuu eegale maasoo? Telefoona gadiin hin buuse. Maal gabbuusan maal inni gabbuusan kun?